argitanii bilginnaa ishee jechuudha. Hawwa mana abdii deemte jechuudha. Shaanxaa hunda kana gadi guurtee shaanxaa Sa'idoo barbaaddi. Shaanxaa Sa'idoo keessa immoo paaspoortii Salaam barbaaddi jechuudha. Maani wanta akkasii jechuudha difratiin amma kana. Sanuu maaliif narkuttaa maaliif natti dubbatta? Mee namni mana kana seenee mi'a koo guurrachuudhaaf yookaan akkasiitu jedhee ani irratti dhufee nan dhiisa. Cal jedheen ilaala. Sina siraatan qabdu waan ishiin gootu laala. Balbala kan banee fi magartuudha. Magartuu tabaabbare jechuudha. Magartuun illee jara tabaabbarte. Jara antini goote jechuun jara gargaarte. Hawaafa gargaarte jechuudha. Balbala bante fattashadhu iddoonni jiru laalladhu jette eeyyamteef jechuudha. Kan hundumaa kan godhu magartuudha. Achi hawaa isheen kuno Sa'idooni takkaanii hoteela qabatee hoteela taa'aa jedhu. Takkaan immoo abdii faa bira jira jedhu. Kanaafuu ani mana abdii bira ga'uu nan danda'a waan ta'eef achi dhaqeetanii way baatee hin deemu manuma kaa'ee deema mitiyyuu dhaqee shaantaasaa achi yoon argadhe nan fattashadha nan sakattaadha itti. Shaantaa gurguddaa lama gadi baastee achi keessaa barbaadde. Amma hawaa jechuudha. Nama garramtu hojiin ishii. Wayne sanuumoo kaameraan oskaadha. Wayne abdii hin nyaatame bar. Hin nyaachiste. Jartiin kun hin danda'amtu jarri kun lamaan jechuudha. Kaameraa kaa'aniitu sababii namatti fidu. Amma abdiin humaan qusanne jechuun humaan qusanne osoo kaameraa beekatee kaameraa argira ta'e dhuguma dubbachuuf akkasii indaamachi kaa'ee dhaqeerra miillaan illee dhiitu dhaqeerra illee gadi hin jedhu harkaan illee yoo dha'eedha malee miillaan illee dhiitu ture garuu hojii isaanii nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota kaabaa jamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessan nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan magarra keessanii eeda dubbiin kun na aarseera natti fakkaata afaan kun giingee argitan takkaa giingeen beekan nan aare amma isheen amma gaa mana ishiitti shaanxaa Sa'idoo meeshaa Sa'idoo hundumaa sakattaatee waan achi jiru hundumaa keessaa paaspoortii fudhattee deemuuf turte. Isa booda Sa'idoo bakka baddaa beektuun bahii paaspoortii keenya fudhanneerraa jechuuf turte. Garuu immoo abdiin itti dhufe jechuudha. Abdiin itti dhufe jechuudha. Magartuunis beekuma akkas goote natti fakkaata. Ani garuu citee achi gidduu jiru hin beeku tilmaama kooti kunni garuu hojiin hawaayyuu baay'ee tokko nama dabbaraa jechuudha. Baay'ee tokko. Maal jetti seete isin lamaanidha. Isin lamaanii kan akka waliiteetti Sa'idoof abdiidhaan. Silaa itoo hiriyaa keetiif yaadda ta'eeti mucaa sana fiddu turtanii barbaaddanii haadha mucaa sanaayyuu. Jennaan diqaalaa abbaa fedhee binaam diqaalaa daqqalannaa jedhan ageessanitti miti isaan jejjechaa turan akkanatti diqaalaa daqqalamtanii maal jedhaa turan jechuudha. Nuni jedhen diqaalaa abbaa fedhee maaltu nu dhibee kan Sa'idoo miti. Jennaan isammaa kan Sa'idoo akka ta'e beekamaadha. Atis irra gortaa lamaan keessanuu gosa tokko diqaalaa alchitu moo diqaalaa daqqaltu jette arrabsite jechuudha. Akka dubbattu illee beektu akka barbaadde xaf goote jechuudha. Maayidha abdiin hamma Salaam seexana guddaa fi atis seexanumadha. Hamma harka keessan hin sassaabbannetti paaspoortii Salaam miti nafsiin Salaamu ganaa fuudhamaa jedhe. Amma harka keessan hin sassaabbannetti Sa'idoo keessaa Sumayyaa keessaa hin baanetti nafsiin Salaamu ganaa fuudhamaa jedhe. Isinis nafsiin keessan hin fuudhama ka hin dhiisamu qirra taa'ee qonxoxxa. Abdiin dhugaa dubbachuuf garraamii wayi maan beeku. Iluu maan beeku. Akkuma ijoollee xinnoo akka miilarra bargaanfatee qonxoxxaa silliqi. Abdiin qonxoxamee guddate. Abdiin akka dubartiitti qonxoxamee nama guddatedha jechuudha. Eessaa qonxoxxaa bareeree innoo dhiiradha. Eessaa bareeree. Innaa hawaan kun garuu
nama aarsitii maanni hojii shilal yoo namni ammam si xiqqeesse ammam si tuffatedha kun tuffiidha jedhenu tuffiidha jedhen kun baay'ee tuffiidha akkamitti mana koo seente akkamitti ati maal kootidha jenna abboleessa koo miti atetteen abboleessa koo miti ati asuufuu hin danda'u jetteen erga yoo miti obboleessa walii taane jetteen erga yoo miti obboleessa walii taane jedhen erga yoo miti walii taane na isammaa kana aqiti maateen aqi zimbiini obboleetti sifaataatu moo sifaa ta'u an silaayyoo obboleessa akkasii maal ittiin godhaa jetteen kan akka kee meeqansaa maal jettee arrabsite jechuudha. Kanaafuu tuffii hamma kana qaqqabdee mucaayoo ta'e kan Sa'idoo miti isin harka keessa lama sassaabadha salaam seexana guddaa atis seexana sassaabadhaa yoo jedheen hin ta'u taanaan garuu nafsii keessanis nan baasaa jedheen salaam nafsiin shiyyuun baay'ee na otoo beektee jetteen otoo beektee waan hundumaa xumurtee hiriyaa kee Sa'idoo marii gorsitee dhugaa jiru baastee gaayila isaaniitti akka isaan deebi'an goota turteena gaayila eenyutu dhowweedheen gaayila rakkoon qabu mucaan garuu kan saamiti kan tumatumu kan mari'achiisu kan waan hundumaa qabee jiru isinidha kanaaf salaam amma Sumayyaa rakkinan qabdu jedhe rakkinni isinidha jedhe Sumayyaa bira rakkoon tokko illee hin jiru isinidha rakkinni isin immoo keessaa amma baanetti humtuu ta'uu hin danda'u jedhe innaasin amma maal jettan isin amma hawwaadha hin azzanamaa dhugaatti gara realitii haa dubbannu isa sanarra sin dubbatina eenyurra dubbatina hawaan sirrii goote hawaa kana yoo gadi qabee tumee akka barbaade tumeyyuu amma balleesseera dhama nama mana kee dhufe durayyuu immoo abdii fi isheen wallolanii jiru sababuma Sumayyaatti durayyuu baay'ee wallolaa turanii addaan galanii taa'aniiru har'a nama wallolte faana qaxxettee mana isaa dhaqxee waan kana gochuun sirriidha innoo yeroo ishiin akkas gootu cal jedhee ishee ilaaluu qaba mooqee kennuufii qaba marqanii gurshuu qabu moo xiffiidhaan tumuu qaba aare innaa itti xiqqeesse garuu maali rakkoon jiru kaameeraa keessi ammas ilaali kaameeraa ni agarre abadan kaameeraan agarre kaameeraatu argeemma uttuyumbu hin tuqusi deemi humtu mana kana keessa hin jiru jedhaan ture hin deemsis akkasumatti hin tuqu maaliif isaas gaarii miti dubartii akkanatti dhiituun maal jechuun yaa hin ta'u balleessaa akkamuu haa balleessitu garuu yeroo ija namaatiif gaarii miti yeroo namni akkanatti ilaalu waan namni ilaalchi inni keessa galuuf yaada namni isaa qabaatutu gaarii hin ta'u kanaafuu inni kaameeraaleen argine hawaan garuu macarrashaa baalakeedha guma dubbachuuf jechuudha bilginnaashi satatettee mana namaa seente meeshaa gadi guurtee sakattaate jechuudha dhuunfaan nama gillesabii yookaan nama dhuunfaa miti poolisiin qaama seeraayyuu waraqaa mana murtiirraa fidatee dhufa mana kee yeroo sakatta'u jechuudha mana murtiirraa eeyyama akka manni keessa sakatta'amuuf eeyyama waraqaa baasifateetu waraqaadhaan gaafa fidatee dhufu seera qabeessaan dhimma sakatta'uu barbaadeef mana keessa sakatta'a jechuudha namni tokko immoo dhuftee sanuu kaameeraa dhaabbattee akkas gochuu jechuun baay'ee bilginna